Obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo kabajamtoota addunyaa tanarra jirtan guutuun keessan qistaa addaatiin isinii himaa, mee na dhageeffadhaa. Namni jiru waa hedduu dhaga'e, ka du'e malee. Akkanatti ilmoon tiyya tilfoona fuutee itti taphachuu jirti. An tilfoona kana keessa mucaan sana keessa sagaluma tiyyaa bahe. Akkanatti nama dubbisu jira, ijoollee teenya takka itti dawwalee itti dubbisu jira. Kunoo sagaleen sagalee tiyya, sagalee ani ijoollee teenya wajjin haasa'e kaameeraa mana keessatti naa rakkabee waan nan jedhu guutuu na maree. Ni hinaafaa, abbaan mana kiyyaa shakki qabaa, shakki yaanii maalaa kuuliyaa, yaanii nama waa shakku, haala nafsiyya qaba, maalaa kuuliyaa guddoo, yaanii tan maraatuu, nama yoo deeme namni huccuu isaa taniif shakku beeki, rakkinni san dabre hin jiru. Namni maalaa kuuliyaa qabu huccuu isaa tana shakkaa. Obboleeyyan kiyya, sagalee tana namni dhageeffattan bakka hundatti share naa godha. Namni waa shakku beeki, yoo fadhe sa'a fadhetti najjeesuu dandeenya. Obboleeyyan siisanii wajjin alaaqaa qabdii jeeti. Ani immoo ijoolleen tun obboleeyyan kiyya malee wanni takka nu jidduun jirtu naaf isaan jidduu. Kaameeraa mana keessa naa ka'ee shakkiin san dabale, san boodaan ajjeechaatti aanaa. Obboleeyyan kiyya bakka jirtan isin hundinuu, namni hundinuu keessan dhalaa wajjin namni dhalate hundi viidiyoo tana waliin naa gayaa. Isin hundinuu tanaan isiniin jaa. Tokko hin irraanfatinaa. Aloo, wayisii edaa akkasii waa edee eegumaanii fi asii isin bira deemee mana dhufe booda quxaaxarrii biraatiin laal eeysanii akkumaa nan godhu taheesi qaalmatii jala bulee, wallaahi hin dubbannee. Bakkaan fadhe deemee dhufu eeysaa dhufte naan hin jenne, eeysa dheeyxee dhufte hin jenne. Amma eeysa dheeyxee dhufte, eeysaa dhufte, eenyu biraa dhufte, warra ganda keessanii biraa dhufte, maal maal biraa goota, eeysi biraa dhufte? Aboon bakkaan fadheen dhufe maal namaan laalee dhufe, nama bira dhaqee tumaan ijoolotanii takka bira dhaqee ijoolotanii dubbisee biraa dhufe. Maal biraa goota, eenyuu dhaqisiin jee, maaliif bira dheeyxa? Bar qutaaxarri miteedda matumaan addaan si facaasaa way. Namni ifumaan sodaadhee wadeef sodaadheetiin akkaan ta'u dhabee, lubbuu bakkaan kaa'u dhabee, firditti as ijoollee jidduu seenee ciise. Maali? Isinumatti hin dawwaladhaa haa dhuguma akkumatti baantu na jabaatte taanaan, wallaahi isinumatti hin dawwaladha. Maali yoodhaan fi bakkaan ciisutti na dhahee na jeese jeetiin if shakkaa buleen siin jee. Namni maan tanaa beeke akkuma jiraa. Sanuu namni fi mukiin hinaaffaa akkana godha ta'uu maatti hin beekan. Maali? Tamaam taate alaaxuuliin sirra dawwala hum tilfoonnummaan kee bana haa taa'u. Maal ni beektaa? Inni harakaata godhu eegallaan siif hin dawwalati. Si isin sadeenuu adda naftan alaaxuuluma dhuftan. Maaliif akka rabbiin beekan, maaliif waan namarra dhaabbatu hin beekan. Yoodhaan fi bakkaan ciisuun na ukkaamseen ajjeeseen beekaa. Eeysa dhayxee dhuftee, maal biraa gootaa nama kee biraa? Maal isin nama kiyyaame, obboleeyyan kiyyaame, saan fadhetti isin bira dhaquu hin danda'u. Maal? Jeen ijoollee nama kee ijoollee tanii takka biraan dhaqee dubbisa jeen kan inni akkana jeen maaltumaa bira si geessee, maalumaa fuudha dhayxee dubbiftaa naan jee. Abba isi ijoollee teenya biraan dhaqe maaliif dhayxaa, eenyu dhaqisiin jee, eeyyama isinii kanne wayi. Amata meeqa gaa akkana na hidhee naan taa'u jira sii beeki. Amata meeqa gaaftiyyoon sii dawwalees tilfoona keenya jalaa keessaa massa'ee ni beektaa. Gaafasiisa hin dubbisinii nama ganda keessanii kana jee tilfoona keenya keessaa na jalaa massa'e. Akkasitti rabbiin nasiiba kunoo shumeeylaadhatti wal agarree raqama keetu sirraa furadhee, nasiiba rabbi wal nu qunnamsiisee miti, alhamdulillah hin jechuudha. Wallaahi jiraadhaadha. Bas ogguudhaanii fi muhum harkaanii tokko taate, mushkilaan takka taate taanaan alaakaanii fi qaxxitaa dhuftu. Bas tilfoona kee silentii illee hin godhin, bira kaayi. Edaa asii matumaan adda si facaasaa, tilfoona hunda nin caccabsa jee asitti walii utaalee harbiin biraa takka kaatee tilfoona sirraa hin fuudhanaan jee, tilfoona guri sirraa hin fuudhanaan jee, narraa hin fuutu jeetumaan qabitti jee. Tilfoona illee tilfoona kiyya gassuu qadhe, tilfoona kiyyan gassuu qannaan tilfoona xiqqaa tokkoon hin deemaa ni beektaa, ka 7 3 nyaatu tilkaayyadheef hin taa'u ni beektaa. Ammaan tan hin jiru ni beektaa, silaa jiraate maal dubbisu jirta jee asii harbii biraa kaasa. Anis hin fedhe amma ijoollee gubbatti mushaakila godhuu ni beektaa. Waqta ijoolleen faan hin jirre mushaakila godha malee akkasitti amma gabbee hin jiru. Ol naa deebi, amma booda deemati booda ogguudhaan ifinni ol dhiyaatetti siif hin dawwala, inni waa jejjennaan na bira dhaabbattan. Sii maraataadhaan malee hin jettu koo fayyaan qabu akkumaan hin fadhan haa ta'u hin taa'u ani ganaan eegan tokko inni hin fadhan nama kiyya harkadha, alhamdulillaahi. Waniin asitti cinqamee azzabamuuf maali? Maal naa godha? Heeruma feenaan boruun heeruma, isaan adda baanaan maal? Tamaam taate an sodaan qabu waan takka irraa, alhamdulillah, isinin na bira jira. Maaliif sodaadha? Maaltu na rakke? Eenyumee namni nan sodaadha kun bakka isin jirtanitti? Galatoomi, wallaahi jechi kee kunuu hedduu takka garaa kana nama qabbaneessa. Wallaahi akkana naan jechuu kee kanaaf hedduu takka das na jaa. Wallaahi jecha akkanaatu amma durattuu silaan isinii wal quba qabaadde, wallaahi. Qalbi takkaan irra ta'e waa sila isin waa sila wallaahi hedduu takkaan gammade waan ati naan jette kanarraa nuti si cinaa jira sa'a inni harakaata godhanna dawwalechuu kee kanaaf wallaahi hedduu takkaan gammade. Akka waan dhuftanii na bira jirtaniitti akka waan dhuftanii na bira jirtaniitiin see wallaahi billaahi. Tabaaf taate rakkoo ta'a bas gaa tanaa jettee hin yaaddaawin achi tuni waan basiixa anuu niin fixaanii beeytanii anuu dawaan qoraa fi inni harakaata goonaan taraa takka qabbanaawaa akkaataa inni barbaadu hunda bas waqtaanii fi inni dhufee harakaata godhe taanaan waqta nam tokko hin jirrettiin siif hin dawwala. Ka bar akka biraa akka ta'u dhabeessi kaameeraa mana keessa naa kaa'u mudate. Kaameeraa mana keessa naa kaa'e kaameeraan kun akka kemeessaa gabbaatu sa'aatti seentu maru. Maali maraatuun akkanaasi? Nuti ijoolleen karaa keenya hin qabdu cinqii dila kana rabbuma amata meeqa hidhaa na kaa'e wallahi hidhaa tanarraa ara rabbi na baase isin harkachuudhaafi. Alhamdulillah wala kaameeraa isaatii wala isaa hallayyaa waliin haa seenanii firraa hin dhorkan. Maaliif nama duratti mataa qaqqabadhee jala jiraadhe nama kiyyaas hin arkanne qii keessaan jire nama keetiis hin dubbisinii naan jechu jira saniifin dila kana guutuu tahammiladhe. Saniifin dila kana guutuu tahammiladhe ni beekta amma immoo gadaan eegantuuf nama kiyya harkadhe wani nan tahammiladhu takka hin jirtu nama tokkollee sodaadhu isallee sodaadhu maa tamaam taate hin sodaadhu sa'aan amma bari isin harkadhe bakka isin na bira jirtanii wannummaan takka tanii nan sodaadhu hin jirtu muhum isinummaan sa'aan isin dawwaladhetti na bira dhaabbachuu bichi antaniin qabu gahaa isaanii qabbaneessitanii takkaa dhiira nagarree haa dhiira arku Ubrii isaa wayii takkaa dhiira arkee dhalaa malee dhiira hin agarre ni qabbaneessita wallaahi billaahi dila isa keessaa akkana folokkisu kana gaafii bas dila amata meeqa asitti na ashagee naan taa'u kanaahu daruurii gaafii godhu qabdan ogguudhaanii fi warra dhuftee inni harakaata.